waliigalteen nagaa raawwatee gargaarsi namoomaa bal'inaan Tigraay seenuu eegalee guyyaa har'aa sagantaa nyaata addunyaa konkolaattonni deeggarsa fe'an gama Gondariin gara Tigraay seenuu himeera. Kunis eega waggaa tokko dura kan jalqabaa ta'eera. Balaliin yaalii deeggarsaas Shiree qubateera. Gama kaaniin waliigalteen akka raawwatu socho'aa kan turte Ameerikaan qaama waliigaltee cabsu irratti qoqqobbii akka keessu himteetti. Galaanaa Balaa gabaasa qaba. Sagantaan nyaata addunyaa guyyoota muraasa dhufan keessatti gargaarsa jiraattota Maayitsabriif dhiyeessinaa jedha. Konkolaattotni nyaataa fi wal'aansa fayyaaf oolan fe'an biroos guyyoota itti aanan keessatti naannoo Tigraay seenuuf akka jiran eere. Haaluma wal fakkaatuun koreen qaxxaamura diimaa addunyaa balalii xiyyaaraa yaalii deeggarsa namoomaa Shireetti har'a gaggeessu ibseera. Erga waraanni naannichatti eegalee waggoota lama asitti balaliin xiyyaaraa kun Shireetti ka jalqabaati jedhame. Balalii garasitti deebi'ee eegalamuun gargaarsa namoomaa tattamaan naannicha qaqqabsiisuuf akka fayyadu eere. Shireen magaalaa naannoo Tigraay mariin nagaa Piriitooriyaa eegalamuu guyyoota muraasa dura harka mootummaa federaalaa galtedha. Deeggarsi namoomaa dhaabbilee gargaarsa idil addunyaa kan UN yeroo dhumaaf ka Tigraay gale waxabajjii 22 gama Affaariin isa magaalaa Maqalee seenedha. Waxabajjii 23 ammoo xiyyaaraan deeggarsi namoomaa Maqalee buufamee ture. Yeroo uummatni miliyoona 5 ta'an Tigraay keessatti beelaaf saaxilamu sagantaan nyaata addunyaa ibsee ture. Kun haala kanaan otoo jiru US waliigalteen waraana dhaabuuf mootummaa Itoophiyaa fi humnoota Tigraay gidduutti taasifame kabajamuu mirkaneessuu fi sarbama mirgoota namoomaaf itti gaafatamummaan akka jiraatu gochuuf qoqqobbii fayyadamuurraa duubatti hin deebitu jedhan aangaan olaanaa waajjira haajaa alaa Ameerikaa tokko. Aangaan waajjira haajaa alaa olaanaan maqaan isaanii hin eeramne akka jedhanitti bu'uura waliigaltee mallattaa'een Eertiraa fi humnoonni biroo naannoo Tigraay keessa jiran hin ba'an taanaan Ameerikaan qoqqobbii kaa'uu dandeessi. Yeroo ammaa kana waraanni Eertiraa fi humnoota Amaaraa fi Affaar Tigraay keessatti akka argaman kan himan aangaan US kun waliigalteen mootummaa Itoophiyaaf humnoota Tigraay irra gahan humnoonni kunneen akka naannicha keessaa ba'an ka gaafatu akka ta'e yaadataniiru. Mootummaan Itoophiyaa dhaabbata misoomaa biyyattii guddaa ta'e Itiyoo Telekoom irraa gahee 40 ta'u gurguruuf caalbaasii baase. Ministeerri maallaqaa karoora gar-tokko Itiyoo Telekoom gara dhuunfaatti naannessuuf qabuun dhaabbileen telekoomii idil addunyaa fedha isaanii akka agarsiisaniif waamicha dhiyeesseera. Hirphaa Gammachuu dabalee isinitti hima. Ministeerri maallaqaa obbo Ahmad Shidee fi ittaanaan isaanii obbo Iyyoob Takkaaleny ibsa miidiyaaf kennaniin gahee dhaabbatichaa 40 dhaabbata dhuunfaatti gurguruudhaaf ta'uu ibsan. Dabalataan dhaabbilee telekoomii amma biyya keessa jiran Itiyoo Telekoomii fi Safaariikoom dabalatee dhaabbata gara biraa sadaffaaf eeyyama kennuuf qophii ta'uu ibsan. Bulchiinsa Ministeera Muummee Abiyyi Ahmad jalatti sagantaa haaromsa dinagdee biyya keessaa jalqabe keessaa tokko dhaabbata Itiyoo Telekoom gar-tokkeen dhaabbilee dhuunfaaf dabarsuudha. Akkaataa karoora kanaan dhaabbata telekoomii waggoota dheeraadhaaf dorgomaa biraa malee biyyattii keessatti tajaajila kennaa ture 60 kan ta'u mootummaan qabatee itti fufa. Itiyoo Telekoom Itoophiyaa biyya uummata miliyoona 100 fi miliyoona 10 qabduuf qofuma isaa tajaajila kennaa kan ture yoo ta'u dhiyeenya immoo gamtaan dhaabbilee telekoomii Safaariikoomiin durfamu gabaa telekoomii kanatti makamaniiru. Kaampaniin telekoomii guddichi ba'a Afrikaa Safaariikoom dhiyeenya Itoophiyaa keessatti bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an diriirsuudhaan tajaajila kennu eegaleera. Itiyoo Telekoom yeroo ammaa kana maamiltoota miliyoona 69 qabaachuun isaa Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad himaniiru. Ogeessi seeraa Itoophiyaa beekamaan mana murtii jibbaataa dhaabbata biyyoota gamtoomanii keessaa kabbaa seeraa ta'anii tajaajilaman filaman. Pireezidantiin itti aanaa mana murtii waliigalaa Itoophiyaa obbo Salamoon Araddaa Waaqtolaa sagalee miseensonni Koreeyaa'ii waliigalaa UN guyyaa kibxataa kennaniin kan filataman. Obbo Salamoon itti gaafatamaa hojii mootummaa qaban dabalataatti waggoota 8 dhufaniif hojii kana dalagu. Turtii BBC waliin taasisaniin filamuun isaanii biyyaaf faayidaa guddaa qaba jechuun ogeessi waggoota 25f muuxannoo qaban dubbataniiru. Kana dura lammiileen Itoophiyaa biroo sadarkaa kana irra ga'uun isaan beekamu. Filatamuu isaanii hordofee dhaabbileen mootummaa fi aangawoonni ergaa baga gammaddan dabarsaafii jiru. Adeemsa maalii keessa akka darban gaafadheera. Dubbiin kan eegale eegaa abbaan seeraa anichaa tokko galmeen shakkamaa. Adeemsa hedduu keessa darbeetti kan as ga'e odoo muudama kanarra hin ga'iin dhaabbanni kun abbootii seeraa tiraayibunaalii kanarratti muudamanii fi filatee rikomendeeshinii dhiyeessu dhaabbata Internal Justice Council jedhamu kanadha. Bu'aa gaarii fuudhuudhaan darbee haftaan judicial position irratti immoo namoota 2 Internal Justice Council kun rikomandii godhee muudaman
bu'uuruma kanaan ana irratti dorgome half time judicial position jedhamu kan irrattidha. Isa irratti anaa fi abbaa seeraa mana murtii waliigalaa Awustreeliyaa kan taate Jo'aan Haaris kan jedhamtan nu filatanii muudamaaf nu dhiyeessanii nu lamaan keessa kaleessa filannoon kan gaggeessan nu lamaan keessa nama tokko filatamuu waan qabuuf Jeneraal Assemblee irratti dhiyaannee filannoodhaaf dhiyaannee ani filannoodhaan caalmaa argadhee biyya 190 keessaa anis sagalee 97 yogguun argadhu isheen immoo sagalee 90 argatte namoonni sadi immoo abstentionidhaan dibsataa qabuudhaan bifa kanaan egaa bu'aan kaleessa kan beekamuu danda'a jechuudha. Amma gaasin waggaa 7 dalagduu natti fakkaata. Itoophiyaa keessatti eega gara hooggansaatti dhuftanii waggaa 3 waggaa 4 natti fakkaata. Isa dalaguun keessan kanaaf gumaacheera. Lammata immoo inni murtii sun dhimma akkamii ilaala? Waajjira muuxannoon kiyya muuxannoon biyya keessattis qabuu fi akkuma isiniin jedhe akka addunyaatti irrattis immoo arbitreeshin irratti kanaan duras hojjechaa jira. International experiences dan qaba. Waajjira kanarrattis dhufuun experience yeroodhaan dabalachuun experienceedha. Kanaaf bu'uura jedheetu fudhachuu nan danda'a. United Nationiin dhaabbata addunyaa ta'eetoo mana murtii biyyoolessaatiin dhimmi United Nationii ilaalamuu hin danda'u. Namni United Nation keessatti hojjetu biyya kamiyyuu keessa kan jiraatu murtii mana murtii biyya inni keessatti hojjetu sanarraa immunitii qabaachuu dhiyaate mirga isaa kabachiisuu hin danda'u jechuudha. Namootiin parsoneeliin hojjetoonnis ta'e dhimma kan biroo kan internal affairii warra United Nationii kun dhimma isaanii fudhatanii mana murtii biyyaa national court irratti dhiyeeffatanii mirga isaanii kan hin kabachiifamne waan ta'eef kanaaf siistamiin biraa siistamiin judisharii kan biraa dhaabbatuu waan danda'uuf kana irratti hundaa'uudhaanidha. Manni murtii kun kan hundaa'e jechuudha. Kanaaf dhimma akkasii ilaala jechuudha. Isin yeroo achi dhaqxan dhimma akkasii ilaaltu jechuudha. Buufati isaa eessa? Exactly. Bakka saditti New York, Genevaa fi Nairobi. Bakka sadii jiranaan jettanii waggaa 7 dalagduu walakkaadha dalagduudha. Tarii hojii biyya keessaa. Walakkaadha. Full taayimiin yeroo hundumaadhaaf hojii kanarratti hirmaachuudhaan barbaachisuudha. Haaf taayimiin garuu hojii biraatti hojjechaati. Waggaatti ji'a tokko kaasee haga ji'a 4 ji'a 5tti hirmaachuu kan danda'amudha. Amma namoonni baay'ee baga gammadan yeroo jedhan argeera dhaabbileen mootummaa garaagaraas biyyaaf maal gumaachi jettanii yaaddu wanta akkasii kun? All over the world competition guddaa ture akkuma isin jedhe adeemsa baay'ee keessa darbamee jira. Biyyaaf wanna guddaadha jedhee yaada. Namoonni akkanatti bakka kanatti ga'anii bakka guddaa kana ga'aniitoo international justice systemii keessatti hojjetan gara fuulduraattis haqaan wal qabatee mirgoolee biyya global south jedhama kana akka tilmaama keessa galu gochuu irratti kunis immoo sagaleen keenya akka gochuu irratti kana qofa osoo hin ta'in immoo namoonni muuxannoo kana guun argadhe borummoo kana biratti caalatti international systemii keessatti namoonni keenya akka hirmaatan akka cimanii deeman akka kompiit godhan akka humna horatan akka beekumsa argatan akka muuxannoo argatan gochuu irrattis gahee guddaa taphachuu danda'a jedhee yaada. Dhugaa. Abbootiin murtii kun paanel nama meeqa qaba? Namoota sadiiti moo lakkoofsaan isaa oli? Abbootiin murtii kun nama 9 qaba. 3 dhaabbiidha. Namni jaammoo half time jajoota warra half time hojjetudha. Qorataa poolisii abbaa seeraa reebera jedhamee barbaacha poolisoonni biroo bobba'anii taateen kun naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa aanaa Bugnaa jedhamutti raawwate. Abbaan seeraa aanichaa obbo Geetahuun Hundashaa BBC'tti akka himanitti poolisiin badii
kan raawwate jala murtii abbaa seeraan kenname diduun erga maallaqaan adabame boodadha. Eegasii abbootiin seera aanichaa nageenya isaaniif yaadda'uun guyyoota lamaaf hojii dhaabanii akka turan himaniiru. Dhimma kana kan gaafataman pirezidaantiin itti aanaa mana murtii waliigalaa federaalaa obbo Salamoon Araddaa waan dhaga'ame kana balaaleffataniiru. Akkasirrattu akka dalaguu itti fufan BBC'tti himaniiru. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Dubbiin kan eegale eega abbaan seeraa aanichaa tokko galmee shakkamaa nama biraa reebee jedhame irratti murtii kennaniin boodadha. Shakkamaan wabii birrii 3,000 akka ba'u ajajni kennamus qorataan poolisii hojiirra oolchuu dide. Sababii hiikuu dhabeef mana murtiitti dhiyaatee akka himu gaafatame. Ammallee silaa qaamni seera kabajee seera raawwachiisuu qabu mana murtiitti dhiyaachuu didee jechuun himu. Walitti qabaan abbootii seeraa obbo Geetahuun Indaashaw. Sababii kanaaf poolisiin kun qarshii 1,000 adabame. Haa ta'u malee akkuma dhaadate abbaan seeraa irbaata nyaattee yoo baatu reebichi irratti raawwatamuu himu. የችሎትን ትዕዛዝ ባለማክበር 1,000 ብር በሌለበት ተቀጣ። ሰበና ጌታው ይህን ጉዳይ እንዳዩ እንነጋገር ብለው መጡ። አጃጃ mana murtii kabajuu dhabuun birrii 1,000 adabame. Akkuma kana arganiin haa dubbannu jedhanii dhufani. Deebii gaarii dhabnaan dhaadatanii deemani. Akka haati seeraa jettutti poolisoonni 4 ta'anii ishee faana bu'ani. Yeroo kana sa'aatiin 12 booda ta'eera. Karaa irratti ishee dhaabnaan isheen boru na waamaa jechuun deebifte. Isaan garuu dirqiin fudhatanii mana poolisii geessan. Dugda koora sadafiin rukutameeraa jechuun himti. Homaa gochuun waan hin danda'amneef isaan waliin mana hidhaa deemtee akka hidhamte dubbatte. Achitti nageenyi itti dhaga'amaa hin turre. Eegasii akka baatu taasifame. Akka qoratamaniif mana murtii akka dhiyaatan ajajni kennamus hanga yoonaa qaami to'annoo seeraa jala waliin jiru. Namoonni badii raawwatan ammallee alaa socho'aa jiru. ዞሮ ዞሮ ድርጊቱን የፈጸሙ ሰዎች አሁን ያው ከጭበ ወዲያ ወዲህ እያሉ ነው።